Qoo viidiyoo waraabaa ni jira. Ameerikaa Ameerikaa. Wallah rabbi isinitti haa kennu wallah. Jawaarii fakkaataa ofiifuu argite. Kana baas. Jagina. Kun maal inni? Kana baasa Kanam. Alaabaa Oromiyaa akka alaabaa Oromiyaati. Amma jedhi mee. Eenyu keessan maqaan? Abdulhamid. Abdulhamid dhufe ka amaama adii Shaashamanne dhiisi godina Abubakii Abdulhamid ajajaa qajeelchaa fanji inni darmiqqanyaa fageessaa wanna biyyaa tolu biyyatti odeessaa Abdulmajid magganaanyaa ummataa inni dhugaa malee dharwaa dubbata achi ilaali kuna nuu rabbi uffata balaa bara 2009 badhaadheffannee gammachuu bara 2010 simannaa bilisummaa Oromiyaa dhumneerra. Harar waannaa katamaa Harargee, Tigiree waannaa katamaa Maqalee, Sidaama waannaa katamaa Hawaasaa, Walaayittaa waannaa katamaa Sooddoo Boodditti. Oromiyaa biyya odaa gaaddisaa, akka fedhe irra biriskii nyaachisaa, mataa baraan fidaa matoo daasisaa, makiinaan nu dhufe kan nu gammachiisu, umurii kennallee rabbi haa tursiisu, galmaan ga'u malee karaa nama dhiisu. Dharaaf dhugaan walqixa taateetti, amma dhugaan bilisa baateetti, warri dharaa muluun hin naateetti. Oromiyaan daraare daraare seera baase, walii galtee dhabame kan biyya ana baase, bonaanillee hin gaa boqqoollee anan facaase. Bilisummaan cimaan nama gammachiisa, wayyaanee ari'aa kaawwan itti dhiisa. Oromiyaan karaa baasa, aannan raasee dhadhaa baasa, wayyaanee nurraa kaasa. Wayyaaneen gumaa qabdi, Oromiyaan dhugaa qabdi. Bineensi sadi nu nyaatee arfeessoo nu nyaatu, wayyaaneen nu keessaa haa kaatu. Walalee walaleessaa waa'ee Oromiyaa keessaa wanti Oromiyaan tolle ka'i nu keessa. Oromiyaan biyya tiyya, Abiyyi dhufe abbaan biyyaa. Oromiyaan biyya tiyya, Lammaa dhufe abbaan biyyaa. Oromiyaan biyya tiyya, Xayyo dhufte haati biyyaa. Oromiyaan biyya tiyya, Joohar dhufe abbaan biyyaa. Hin kadhanne ka ta'in taasisut, hin bilbille waajjira laalchisut, ka waan jabaatte nurraa laaffisut. Si bilbilee situ dhageenye moo, bilbila keenyatu sin geenye moo, si kadhanne rabbi nu baasi ko'u. Haa kadhannu rabbii qabeenya qabu, akka isaa namni jabeenya hin qabu. Totokka eeggale mansaaraan kiyya, qabsoon abbaa qaba qabsaayaa kiyya. Barri hadhaa bara hiyyeessaati, kadaa walluun silkii qilleensaati, halkan deeman akka bineensaati. Matoo birnu rabbi sitti.